har'a kan waliin ilaaluu deemnu kamittiin Cisco Switch Device Default Configuration Verify fi Examine akka godhaniidha. Simply how to verify and examine the default configuration of the Cisco Switch Device. Egaa deemoo kana irratti kan nuti fayyadamnu Cisco Packet Traceriidha. Cisco Packet Tracery detail isaa yoo hubachuu barbaadanii tutorialii kanaan dura hojjetame Part 1 irratti hojjetame booda deebitanii ilaaluu dandeessu. Erga kana jennee asirratti egaa steppii jalqabaa nuti goonu network device ishee jettu kanarratti kiliik goone asii siwichii filannaa. Siwichii kana keessaa ammoo 2960 istaandardii kana filannee ajalqabnu. Well, after you have selected the switch device, click on it. Go to the command line interface. Erga login gootanii, for example, console connectionidhaan or telnetii yookaan SSHidhaan SS edda gootanii Cisco House operating system in your own Duma access level study prompt is in it. Ishen jalqaba user exec mode jedhamti. Ishen ittaantu privileged exec mode jedhamti. Inni sadaffa global configuration kan jedhamudha jechaadha. Well, asirratti garaagarummaa guddaa isin beeku qabdanii command isin level tokko yookaan immoo prompt tokko keessatti access gootanii fi inni kan biraa irratti access gootanii garaagarummaa guddaa qaba. Kana jechuun user exec mode irratti commandiin available ta'anii isa privileged exec mode irratti available ta'an irratti garaagarummaa guddaa qabaachaadha. Kanaaf simply the command available to you at any given time depend on the mode you are. Kana jechuun command isin access yookaan degree isin command access gootanii yeroo hundumaa mode isin keessa jirtan irratti depend. Ta'achaadha. Well, kan biraan waan isin beekuu qabdan user exec mode'n yeroo hundumaa seeshanii gaafa enable gootanii console connectionidhaan yookaan haa ta'u network inbound connection yookaan immoo telnet or SSH fayyadamtanii gaafa network device access gootanii mode'n jalqaba prompt taatu user exec mode jedhamti jechaadha. User exec mode is host name followed by greater than symbol. So, kaayyoon moodii kanaa yeroo hundumaa allow the user or the network administrator to access only basic monitoring command. Warra basic ta'anii qofittiidha kanarra asirratti access gochuu dandeessan like testing command device keessan test gochuudhaaf kan isin fayyadamtanii moodii kanarratti jechaadha. Well, modding kun totally it is reserved for tasks that do not change the configuration of your network device. Commandonni moddi kanarratti available ta'an yeroo hundumaa device yookaan immoo configuration device keessanii jijjiiruu kan hin dandeenye. Kanaaf simply moddi tokko keessanii teessanii commandota achirratti available ta'an check gochuu barbaadan question mark barreessitu jechaadha. Asirra yoo argitanitti ta'ee hundi kun connect irraa jalqabee hamma dhumaatti warri jiranii for example kun testingiidhaa fi telnetiin testingiidhaa fi SHiin testing kunillee ping kun logout isheen jettu kun for example logout idhaaf seeshaniin exec seeshanii destroy gochuudhaa fi inni kun privileged command disable gochuudhaa fi so in order to access to all commands you must enter the privileged exec mode. Which is the second level of access. So to enter the privileged exec mode, you can use the user exec command, which is enable. So enable here is it turn on the privileged command. Let me type it enable. You see here. So when you type enable, it will automatically activate the privileged exec mode. So the privileged exec mode is the host name followed by hash or the pound command button. The same to user exec mode, you can simply type the question mark to check all available commands at the privileged exec mode. You see here, these all are the testing, debugging, and the examination command. Kanaaf kaayyoomti guddaan privileged exec mode asirraa tokko device keessan test gochuudhaa fi lammata immoo debug gochuudhaa fi debugging command illee asirra jira. Sadaffaan immoo examine gochuudhaaf. Examine jechuun device edda configure gootanii booda bakka isin ittiin verify gootan yeroo hundumaa privileged exec mode irratti jechaadha. Kanaaf examination commandiin asirratti baay'een kan isaan available ta'an wanta ta'aniif jechaadha. Irraa press gaafa isin gootanii it will list out all privileged commands available the current prompt. But the issue here or issue related to the privileged exec mode is the security, because this mode provide a number of privileged commands. Even some sensitive commands are available here. For example, here delete. To delete the existing database or to erase the content of any VRAM or to disable the configuration feature or something else. For that reason, this privilege command or this prompt should be password protected to prevent
I'm authorized user. In case only authorized user to access this prompt to configure or to maintain or to operate the network device. The third mode is the global configuration mode. You can enter the global configuration mode from the privileged exec mode. Asra privileged exec mode irra automatically gara global configuration ingalu dandeessu jechaadha. Galuudhaa fi asirraa komaandii ilaaluun barbaachisaadha. Asirra yoo argitanitti yoo ta'e configure kan jettu jirti. Gara global configuration tti moodii keessan privilege irraa kan jijjiirtu jechaadha. Kanaaf type configure then terminal yoo jettani automatically privileged exec mode irraa gara global configuration itti isin fudhataa jechaadha. Kanaaf komaandonni asirratti valuable ta'ani maaloodha yoo jettani configuration command. Be careful asirratti waan isin beekuu qabdan yoo tokko yoo jiraate all commands valuable at global configuration mode may change the future of your device. Kana jechuun asirratti teessanii device keessan configure gochuu dandeessu, interface change gochuu dandeessu, whatever, any. Kanaaf configurationiin kamiyyuu kan inni raawwatu global configuration mode irratti jechaadha. Examaa hin gochuun illee danda'ama. Examaa hin gochuudhaaf sun yeroo baay'ee yeroo namatti fudhata. Kanaaf examaa inni asirratti baay'ee barbaachisaa miti. Kanaaf the only thing asirratti kan isin gootanii configuration jechaadha. Dabalataan waan isin beekuu qabdan tokko yoo jiraate global configuration mode sammoojilii garaa garaa qabaachuu danda'a. For example interface sub global configuration mode. VLAN, for example, interface pass 01. Yoo jettani asirra ishee kanarra global configuration mode ishee kanarra gara interface sub global configuration mode itti jijjiira jechaadha. Well, basically user exec mode gara privileged exec mode galleerra. Privileged exec mode irraa immoo global configuration galleerra. Global configuration irraa immoo sub module galleerra. For example, gara boodaatti immoo deebi'uudhaaf akkam maal fayyadamna kan jedhu asirra. For example, automatically global configuration mode irra gara privileged exec mode yoo galuu barbaadani type ind jettu jechaadha. Gaafa sin ind jettani automatically promptii global configuration irra gara privileged exec mode promptiitti si fudhata jechaadha. Deebitanii privileged exec mode irra ammoo gara user exec mode yoo galuu barbaadani asirraa command line lama fayyadamuu dandeessu. Exitiidha garuu normally disable fayyadamuu dandeessu. Automatically exec session destroy yoo gochuu barbaadan immoo asirraa log out fayyadamuu dandeessu jechaadha. Log out gaafa isin jettanii guutummaa isaa disable godha jechaadha. One more thing here. For example, steppii tokko tokkoon immoo boodatti deebii yoo barbaadan. For example, indiin automatically global configuration mode irraa gara user exec mode itti isin fudhate. Garuu for example, sub module kana keessaa yoon bahu barbaade. For example, interface sub module keessaa yoon baru barbaade gara global configuration tiyoon deebi'uu barbaade normal global configuration you can simply type exit. Exit asitti barreessitu jechaadha. Ammas deebitanii normal global configuration mode irraa ammoo gara user exec mode yoo galuu barbaadan ammas exit jechaadha. Tokko tokkoon steppii tokko tokkoon ammas gara user exec mode yoo galuu barbaadan asirraa automatically steppii tokko tokkoon isin fudhata jechaadha. Well, erga kana ilaallee kan ittaanu examining and verifying the default configuration kana fayyadamne existing configuration examine. Mee agoonume. Well, examaa hin gochuudhaa fi asirraa gara boodaatti adeeminu teeppii isa jalqabaarraa kaanu examaa. Yeroo hundumaa akkuma isinitti command line interface user exec mode prompt godha. Akkuma isin command line interface console meetedhaan haa ta'u telnet or SSH'dhaan jalqabdanii jechaadha. Kanaaf device keessan yeroo hundaa examaa hin gochuudhaaf immoo gara privileged exec mode galuu qabdu jechaadha. Well, privileged exec mode irra teessanii for example kanaan dura device configure gootanii beektan ta'ee yookaan immoo argument commandota wajjin passed ta'anii hin beektan yoo ta'ee gargaarsa gaafachuu dandeessu. Kanaaf steppiin isheen jalqabaa gargaarsa gaafachuudhaaf question mark barreessitu jechaadha. Question mark moodii sana keessatti komaandota guutummaatti valuable ta'anii list isinii godhachaadhaan asirratti. Dabalataan immoo question mark itti fayyadamnee ammas for example SH barreessitanii SH'dhaan komaandii jalqaban guutummaa isaanii yoo check gochuu barbaadanii SH gootanii barreessitanii question mark gaafa barreessitanii komaandota SC'dhaa fi H'dhaan jalqaban guutummaa isaanii isinii fidachaadha. Sana booda kan arganneerra show jennee immoo for example show komaandiin argumentii yoo barbaadate argumentii show command jin past ta'an cheegu yoo gochuu barbaadanii yookaan immoo keyword ammas question mark barreessitu jechaadha. Kanaaf kun hundi isaanii keyword yookaan immoo
argumenti show jin pass ta'uu danda'an jechaadha. Well, ammas deebitanii more specific gochuu yoo barbaadan immoo ni show wettanii warra argumentota yookaan keywordota A'dhaan ka'anii guutummaa isaanii check yoo gochuu barbaadanii A show type A question mark asirraa yoo argitanii argumenti yookaan keywordonni sadii A'dhaan warra jalqabanii. Well, kan biraan tricky ta'e sanitti for example yeroo baay'ee gaafa command line barreessitanii misspelling gochuu dandeessu yookaan immoo dogoggora barreessuu dandeessu jechaadha. Kanaaf dogoggorri immoo gaafa kan inni uumamuu fi rakkoonsaa guddaan al tokko tokko command line guutummaa isaa ofii keenyaan barreessuudhaaf jechaadha. Kanaaf guutummaa isaa hanga ofii keenyaan barreessinu you can make the system complete the partial command name yookaan immoo komaandota hafanii sistemiin automatikaalii akka inni itti guutu gochuun hin danda'ama jechaadha. For example ani configure terminal jedhee barreesse tiik ofitti barreessine taabii yoo xunne terminaalii ofii isaaniitti guuta jechaadha. Kanaaf an tiik ofittiin barreesse asirra yoo argitanitti ta'e when you press tab it will automatically complete the partial command name which is terminal. Kan biraan for example yoo argitanitti show start yoo jettanii press tab yoo jettanii asirra tiyuu warra kana guutummaa samma tiitti kana barreesse warra kana ofii isaan automatically guuta jechaadha. Kanaaf tiriikii kana fayyadamuun barbaachisaadha. Especially when you configure your network device. Lammaffa irratti waan ilaaluu deemnu examine the current switch configuration. Kana jechuun devaayisiin keessan erga configure gootanii yeroo hundumaa waan isin gochuu qabdan tokko yoo jiraate configurationiin keessan verify ta'uu qabaachaadha. Kana gochuudhaafi you can simply type show running config yoo isin jettanii guutummaamsa active configuration RAMii yookaan immoo DRAM irra jiru load isinii godhaachaadha. Asirra yoo argitanitti ta'e otoo configure gootanitti ta'e devaayisii keessanii configurationiin change ta'e asirratti arguu dandeessu jechaadha. Guutummaamti isaa asirra yoo argitanitti ta'e wanti configure ta'e tokko hin jiru. Kun kan inni barbaachisuuf yeroo hundumaa tokkoffaa yeroo devaayisii bakka tokko bakka kan biraatti relocate gootanii wanti isin gochuu qabdan yeroo hundumaa existing configuration verify gochuun barbaachisaadha. Maaliif configurationii sana irratti hundaa'e network devaayisiin kan inni devaayisota kan biraa wajjin communicate gochuu danda'u jechaadha. Kanaaf configurationiin sun sirrii miti ta'ee jennaan sometimes rakkoomuu waan danda'uuf jechaadha. Kan itti aanee jiru immoo yeroo baay'ee waan isin check gochuu qabdanii startup configurationii jechaadha. Startup configurationii not present waddaa sitti miin configurationii keessan gaafa configure gootanii sistemiin automatikaalii RAM irra dhaqee store godha. Which means that maal create godhaa active configurationii dhaqee create godha. Garuu active configurationii keessan otoo sistemii reload gootanii yookaan reboot gootanii arguu hin dandeessani yookaan immoo change sana sistemii keessan irratti arguu hin dandeessani jechaadha. Kanaaf yeroo hundumaa devaayisii edda configure gootanii verify edda gootanii steppiin dhumaa ta'uu qabu configurationii sana RAM irraa gara NV RAM itti backup gochuu danda'u qabdu jechaadha. Asirraa yoo argitanitti ta'e for example wanti backup itti ta'e hin jiru otuu isin configure gootanii jirtan ta'eeyyuu wanta asirratti present ta'ee hin jiru jechaadha. For example, let me show simple example here. Configure terminal yoo jettanii asirra configure terminal let me check host name then SW1 yoo jenne asirra indi yoo jenne show running config yoo jettanii asirra configurationiin keessan yoo argitanii ture host name default turte gara kanatti jijjiireera jennaan. Running garuu configurationiin kun kan inni jiru eessarraa RAM irra jiraachaadha. Example show startup config yoo jenne argitanitti yoo ta'e ammallee startup configuration is not present jedhaachaadha. Wanti backup ta'een jiru jechaadha. Kanaaf for example utuu sistemii keessan reload gootanii yookaan immoo deebistanii restart gootanii configurationiin isin argitan kuni gara boodaatti deebi'aachaadha. Yoo argitanitti ta'e asirraa gara default host name'itti deebi'ee jiraachaadha. Kanaaf yeroo hundumaa erga devaayisii keessan configure gootanii raawwattanii wanti isin gochuu qabdan tokko yoo jiraate for example isa ammaa deebiine configure gootanii kaatanii configurationii keessanii next boot irratti yoo arguu barbaadanii content RAM irra jiru sana guutummaa isaa fuutanii gara NV RAM itti jijjiiruun dirqama jechaadha. Kanaaf sana gochuudhaaf immoo copy running config kana jechuun koppii raamii irra kan jiru sana guutummaa isaa fuune gara maalitti koppii goona gara startup configurationiitti jechaadha. Asirraa argitanitti ta'e yes press enter now building configuration okay asirraa reload agoonuu deebiine reload agoonuu asirraa yoo argitanii configuration yoo argitanitti ta'e restore hin taane jechaadha. Kana jechuun configurationii keessan yeroo hundumaa gara NV RAM itti yoo backup gootanii next boot irratti change sana deebitanii arguu dandeessu jechaadha.
So copying should always be the last line of your configuration after configuring any network device. Well, step in itano, erohunduma, one is in check what you kabdani operating system if hardware static C machine case and ratran tajeru, sanalalu dafi, erohunduma, show version, yojeta nesra, one print out sinigodu, status hardware case any operating system image is a version is a modeli isa guutummaa sistemii keessan irratti ra'an ta'a jiru jechuudha. Asirraa yoo argitanitti ta'e Cisco house operating system dha. Modeli ishee, version ishee, everything asirraa ilaaluu dandeessu. Dabalatanii yoo argitanitti ta'e hardware static fi serial number isaa everything asirraa ilaaluu dandeessu. Operating system keessanii number of ports supported dha modeli operating system kanaa version isaa asirraa image isaa detail switch portii kana yoo argitanitti ta'e asirraa virtuali meeqa qaba virtual interface kana jechuun physical corresponding portiin qabu asirraa 24 fast internet support godha dabalataan immoo lama immoo giga internet interface dhaachara switching interface fayyadama interfacing ga yeroo hundumaa data tokko portii tokko irraa data network traffic kan biraatti carry gochuudhaan kanaaf interfeesii konfigar gochuun barbaachisaadha garuu konfigar gootanii otuu niil sinaariyoo irratti immoo fayyadameen egzaamaan gochuun barbaachisaadha jechaadha keessumaa yeroo IP adireesii assaayin gootanii poortiin IP adireesii dogoggoratti kennitan ta'ana daataa kommunikeeshinii okeerdi ta'uu hin danda'u jechaadha kanaaf steppiin jalqabaa nuyi ilaallu piriviileejid koomaandii irraa for example show interfeesii yoo jettanii tokkoffaa detail information interface sana lammata immoo static isaani guutummaa isa like asirraa ilaalu yoo argitanitti ta'e portiin kun down ta'ee jiradha line protocol isa line ta'ee jira hardware isa bandwidth isa delay everything IP address in assigned ta'ee jiru jechaadha asirraa figure interpret yoo gootanii guutummaa isaa ilaaluun hin dandeessu jechaadha kun detail more detail godha brief isa summary walii galaa isaa yoo ilaalu barbaadanii show IP interface brief yoo jettanii inni kun immoo maal isinii list out godha tokkoffaa interfeesota amma evaluable ta'anii lammata immoo their IP addresses as well as the interface status state isaanii downiidhaa fi yookaan IP ta'uu isaanii jechaadha asirraa yoo argitanitti ta'e 26 asirra jiru 26 including virtual interface asirraa yoo argitanitti ta'e status asirraa interfeesota jiran guutummaa isaa IP addressiin assigned ta'eeraaf hin taane isaa meted isaa statusii isaanii pirootokoolii everything hundi isaa sanitti agarsiisaa jechaadha well poortii guutummaa isaa amma egzaamaa hin gootanii specifically interfeesii tokko qofitti yoo egzaamaa hin gochuu barbaadan immoo show interface fast 0 for example fast 01 yoon egzaamaa hin gochuu barbaade show interface fast internet 01 yoo jettanii detail statistics interfeesitti isinii fidaa jechaadha. Well, kan biraa wanta nuti ilaallu tokko VLAN'idha. Yeroo baay'ee VLAN'iin egaa kaayyoon isaa guddaan fiizikaal neetoorkii jiranii loojikaalii bakka adda addaatti qooduudhaaf segmenti gochuudhaaf kana jechuun yeroo baay'ee neetoorkii performaansii yookaan immoo sekuuriitiidhaaf wanta neetoorkii adimistireeteriin godhuudha gara fuulduraatti ilaaluu dandeenya. Kana jechuun VLAN'iin edda kireet ta'e VLAN'oonni sun neemiin isaanii IP adireesiin isaanii ID'n isaanii poortiin assaayind ta'e guutummaan isaa sirrii ta'uu baatu isaa achii eeggachuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf privileged exec mode irraa there are a number of command that allow you to verify and examine the VLAN's currently running on. Kanaaf asirraa yoo argitanii show VLAN yoo jettanii maal isinii list out godhaa tokkoffaa VLAN'oota. Divaayisii keessanirra raan ta'aa jiranii lammata immoo VLAN ID, VLAN name, their status, whether active or not, the port assigned and some additional information. You see for example default VLAN shan jedhamtu yoo ta'u VLAN'oonni kun shanan isaanii automatically yeroo hundumaa yeroo switching boot up ta'uu kan created ta'anidha. VLAN'oota kana fayyadamuu dandeessu garuu recreate yookaan immoo delete gochuu hin dandeessan. Well, dabalataan portoota as jala jiranii guutummaa isaanii asirraa reassign gochuu dandeessu. VLAN'ii kan biraatti reassign gochuu dandeessu. Well, the other thing is you can check the summary of the VLAN's currently running on your machine show VLAN brief jechuu dandeessu jechuudha. Gaafa isin jettanii summary ishee guutummaa ishee VLAN ID, name, status, port is assigned specifically VLAN tokko examaa hin gochuu yoo barbaadan garuu for example default VLAN qofitti examaa hin gochuu yoo barbaade asirratti ID isheetiin hin galtanii show VLAN ID 1 then enter. Kanaafi VLAN itti kana qofitti asirraa type ishee isinii fida. Kun VLAN kun kan inni configured ta'e internet connection dha fi isiniin jechaa jira.
status isaa, port assigned, name, everything. Even yeroo baay'ee VLAN fayyadamne, VLAN interface fayyadamne switch device manage gochuu dandeenya remotely jechaadha. Kan jechuun switch virtual interface VLAN sanarra jiranii configure goone, IP address, subnet mask, default gateway kennine examine hin gochuu hin dandeenya. Kanaafi switch virtual interface properly configure ta'e raafin taanisa adda baasuudhaafi for example switch virtual interface default VLAN irra jiru configure gootani yoo ta'e command line kana fayyadamtanii IP addressin default gateway sirriitti kenname raafin kenname isaa cheek gochuun dirqamaa jira. Show interface VLAN 1 kana jechuun tokkoffaa kan inni isinii godhu IP address tarsiraa ergatan ittoo ta'e switch virtual interface VLAN kana irra kan taa'ee jiru downiidha. Line protocol isaa downiidha. IP yookaan immoo internet IP address assigned ta'eef hin jiru. Everything is in well, erga kana laallee booda waan isin cheek gochuu qabdan yeroo hundumaa flash directory or flash file system. Akkuma isin beektanii network device raamii fayyadama active configurationiidhaa fi startup configurationiidhaaf immoo NVRAM memory fayyadama. Flashin immoo it is the location of the operating system but additionally there are some configuration as well as database stored in the flash memory. Flash memory keessa yeroo baay'ee wantoonni stored ta'anii tokko operating systemiidha indeksii jalqabaa jechaadhaan lammata immoo configuration faayiliidha sadaffa immoo database jechaadhaan. Kanaaf asirratti flash akkamittiin examine goona asirraa show flash yoo isin jettanii automaatikaalii isinii fidaa jechaadha. Deeksittiin kun maaloodha yoo argitanitti ta'e kan operating systeemiidha. Extensioniin ishee biiniidha. Biin jechuun kun operating systeemii kaarintirii maashinii kanarra raan ta'a jiruudha jechaadha. Isheen kun immoo configurationiidha. Configurationiin nuti host name jalqaba jijjiirreera waanta ta'eef jalqaba automaatikaalii configurationitti fidee asirratti store godha jechaadha. Dir flash illee jechuu dandeessu. The same output isinii fidaa anyway. Isheen kun indeksi isaaniiti. Kun permission rewrite operation qaba. Size isaa date modified content file. Well, for example, gara boodaatti deebine inter yoo jenne asirraa yoo argitanii VLAN tokko create goonu VLAN then 10 jenne name student yoo jenne student jenne ind yoo jenne asirraa show flash asirra yoo argitanitti ta'e automaatikaalii VLAN database dhufee create godhachaadha. Yeroo isin yeroo hundumaa VLAN create gootanii VLAN database system immoo dhaqeen immoo flash memory yookaan directory keessatti create isinii godhachaadha. Kanaafi database kun yeroo hundumaa kan inni hold godhu configuration VLAN system keessan irra raan ta'aa jiranii jechaadha. Asirra illee yoo deebitanii show VLAN brief yoo jettanii asirra yoo argitanitti ta'e create taateetti automaatikaalii jechaadha. Kanaaf kontentiin flash directory examine gochuun baay'ee barbaachisaadha. For example switch keessa relocate gootanii taanaan VLAN yeroo baay'ee ID isaa yookaan immoo ispeesiin isaa isa tokko irraa kan biraatti jijjiiramuu danda'a waanta ta'eef sana cheek gochuun baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Well, the other thing is deleting existing configuration. For example, configuration maashinii keenya irra jiru guutummaa isaa yoo hin barbaaddan ta'e yookaan immoo kan biraadhaan bakka buusu yoo barbaaddanii erase gochuu dandeessu, delete gochuu dandeessu jechaadha. Kanaaf asirratti waan isin gochuu qabda yoo jiraate configurationoonni retain ta'anii memorii kamirra warra jiraniidha. Sana beekuun barbaachisaadha. Tokkoffaa NVRAM irra kan jiru yeroo hundumaa configuration retain ta'uu danda'uudha. Gara fuulduraatti illee kan sistemii keessan configuration future isaa kan jijjiiruu danda'uudha. Lammata immoo flash jala kan jiru jechaadha. Flash directory keessa kan jiran yeroo hundumaa sistemii raan ta'u yookaan immoo reboot ta'u kan isin arguu dandeessaniidha jechaadha. For example, configuration keessanii NVRAM irra kan jiru guutummaatti yoo balleessuu barbaadani waan isin jalqaba active configuration configure gootanii kan isin backup gootanii guutummaa isaa kan erase godhuudha jechaadha. Asirraa yoo argitanitti ta'e erase startup configuration confirmation isin gaafata press enter erase of NVRAM dha. Asirraa yoo argitanitti erase of NVRAM jechuun content NVRAM irra jiru guutummaa isaa completely remove godha jechaadha. Yoo argitanii for example erase edda gootanii raawwatanii reload yoo gootanii asirraa yoo argitaniitti ta'e configuration isa jalqaba create goone guutummaa ishee balleesseera jechaadha. Maaliif asirratti yoo argitaniitti ta'e gara normaalitti deebi'eera. Garuu one more thing asirraa waan isin dogaggaruu hin qabne startup configuration erase gochuun qofti configuration guutummaa isaa balleessine jettanii fudhachuu hin qabdan. Asirraa for example show VLAN brief yoo jettan immoo VLAN jalqaba create goone jirti jechaadha. Maaliif yeroo hundumaa VLAN gaafa configure goonu
انفي رام irratti miti kan inni dhaqee store ta'u flash memory irratti wanta ta'eef amma immoo steppiin itti aanu vlan database balleessuu danda'u qabdu jechaadha. Sana gochuudhaaf immoo delete slash then vlan dot dat yoo jettanii then press enter asirraa delete godheera jechaadha. Meeshee akka goone show vlan brief yoo jettaniitu ta'e asirraa ammallee fidee jira. Maalii fi sistemii keessa restart gochuu qabdu jechaadha. Restart goone immoo ilaalla. Reload maashinii kana reload goone gara privileged exec mode galle show vlan brief yoo jettanii automatically vlan in jalqaba create goone suni baddeetti jechaadha. Well kan biraan asirratti waan isiin dagachuu hin qabne for example gara global configuration in galle fakkeenya dhumaa sinitti agarsiisa. For example let's say addressii vlanidhaaf alaannu vlan 1idhaaf alaannu 1 jennee kaanee IP addressii vlan interfeesiidhaaf alaannu. Kanaaf mee matosa baawulee tasraa simment 10 tuqaa 10 255 255 255 0 kennine kaanee irraa jechaadha. No shutdown jennu hin deennee baanee show interface vlan 1 jennu gara argitanitti ta'e IP address isin kennitanii arguu dandeessu jechaadha. Garuu yoo IP address isin kennitan suni dogoggora yoo ta'e yookaan immoo jijjiiruu yoo barbaaddan ta'e future configuration keessanii disable gochuu qabdu jechaadha. For example IP kennineef kana yoo jijjiiruu barbaadan maachuu dandeessu no IP address automatically jechaadha. No jechuun IP address isin jalqaba. Kana jechuun no IP address jechuun IP address future kana maal godha disable godha jechaadha. Automatically IP address interface kanaaf kenname illee remove godha jechaadha. Gara boodaatti yoo deebine show interface vlan 1 yoo jettanii IP addressiin sun automatikaalii badee jira jechaadha. Kan biraan waan isin beekuu qabdan yoo jiraate bafariidha. Bafarii akkamittiin examaa hin godhan. For example if you wanted to access previously typed command kan jechuun waan isin kanaan dura barreessitan guutummaa masaa bafar miimoorii irratti kan inni siistemiin istoor gochaa deemu wanta kanaan dura barreessitan yookaan immoo typed gootan komaandota sana guutummaa isaa access gochuu yoo barbaadan show history gaafa isin jettanii guutummaa isaa isinii fidee jechaadha. Garuu asirratti kan inni isinii fiduu asirraa recently warroota type hin ta'an yeroo baay'ee kan inni isinii fiduu jechaadha. Garuu saayizii isaa dabalachuu dandeessu asirraa akkamittiin dabaluu dandeessu type terminal history asirraa 200 godhachuu dandeessu sana booda asas gochuu dandeessu hamma kanaan dura barreessitan jechaadha. Dhumarratti wanta inni ilaallu yoo jiraate yeroo baay'ee yoo argitaniitti ta'e network administrator'iin SSH configure godhu cryptograph algorithmiidha kan inni fayyadamu. Cryptograph immoo key module generate godha. Sanaa fi yeroo tokko tokko gaafasiin cryptograph configure gootanii key module sizes hin gaafata MBTS jedha. Module sana dogoggora size module sana dogoggora yoo gashitan yookaan wanta tokko yoo ta'e for example SSH yookaan immoo cryptograph key generator goon jalqaba sana gochuu dhinan jalqaba. Hostineemii jijjiiruu qabna. Tutoriyaalii itti aanu ilaaluu dandeessu akkamittiin SSH akka configure godhani. Then asirraa edda kana jijjiirree IP domain name illee kennuun dirqama maalii fi key data kanarra kaa'a wanta ta'eef domain name jettanii asirraa cisco.com yoo jettanii amma key generator godhama. Crypto key generate then RSA enter yoo jettanii key module sizes hin gaafataa jira. Key module value kanaaf 360 hanga 2048 kan jiru fayyadamuu dandeessu. For example default meeqa 512 hanga ishee kana double godhan fayyadama. For example 1024 gootu jechaadha. Well asirraa edda kana gootanii key module generate ta'ee ilaaluu yoo barbaadani irraa show crypto key then my public then RSA kana jechuun RSA algorithmiidhaan key data generate ta'ee eeggochuu yoo barbaadaniidha asirraa argitaniitti yoo ta'e guutummaasaa isiniifidaa jechaadha. Asirraa kii gosa lama isiniifidaa inni tokko general purpose kiidha inni tokko immoo temporary kiidha. Kii kana for example saayiziisaa redefine gochuu yoo barbaadan yookaan immoo kii module saayizii modifaa yoo gochuu barbaadanii steppiin jalqabaa maal gochuu qabduu RSAdhaan kii jalqabaa create gootanii delete gochuun barbaachisaadha jechaadha. Kana gochuudhaaf crypto key 0s RSA kana jechuun kii nuyi jalqabaa RSAdhaan create goone guutummaa isaa delete godha jechaadha. Delete yes type yes then end yoo jettanii now show crypto key my public then RSA yoo jettanii waa tokko hin jiru jechaadha. Remove godheera jechaadha. Well finally wanta nuti ilaallu yeroo baay'ee switch yookaan immoo layer 2 switch device kan inni fayyadamu layer 2 header information fayyadama. Kanaaf asirraa yoo argitanitti ta'e show MAC address yoo jettanii
duwwaa dha jechuudha. Maaliif switchiin kaam teebilii yookaan immoo maak adres teebilii dha kan inni fayyadamu. Kan teebiliin kun barbaachisummaan isaa fiizikaal konneekshinii divaayisota automaatikaalii kaapchar godhee teebilii kanarra kaa'a. Viilaanii ID isaanii jechuun maak adreesii isaanii taayipii for example maak adreesiin sun akkamittiin akka abdeet ta'e gosa sadiin abdeet ta'a. Inni tokko istaatikii yookaan network administrator manuaalii kaapchar godhee kan istoor gochuu danda'a sana gara fuulduraa dandeenya. The corresponding port connection kan agarsiisu jechaadha. For example divaayisii kana akkamittiin akka connectionii godhanii privacy irratti hojjenneerraa sana ilaaluu dandeessu. Connectionii kana then here let me sana boodamee inni tu inni connectivity divaayisota kana lamaan gidduudha ilaalu. IP address ishee kana meeqadha? 1010 kan kana 20 jechadha. Sirraa yoo argitanittu raan irra dhuftanii ping 1218.11 ishee divaayisonni lamaan wal communicate gochuu danda'u. Maaliif paaketiin ergame 4 receiving 4 kan lost ta'e 0 dha jechadha. Asirra deebitanii for example switch irratti deebitanii deebinume show mark address jennuun show mark address yoo jettanii automaatikaalii switch divaayisiin mark address physical connection divaayisota lamaanii fidee automaatikaalii update godha accountable irratti jechaadha. Kun yeroo hundumaa kaayyoon ishee maaloodhaa fi yeroo local communication hin jiru switch divaayisiin teebilii kana kan inni consult godhee destination frame kan inni adda baasu jechaadha. Asirra immoo dabalataan yoo dhuftanii inni divaayisii irra dhuftanii asirra yoo argitanitti ta'e waan isin ilaalu for example ERP yoo ilaaltanii ERP minus A yoo argitanitti ta'e automaatikaalii ERP cache teebilii update godheera jechaadha. Irraa yoo argitanitti ta'e ERP yaa'u protokol it is layer 3 protokol which mapes the logical address into the physical address. Waan nu dhaggeeffatanii galatu.